Hordoftoota keenna akkam jirtu isiniin jennaa. Kun qophii yayyaba gadaati. Qophiin yayyaba gadaa keennadhaa. Akkuma kanaan dura dhimmoota sirna gadaatii fi duudhaalee sirna gadaatii wal qabatan irratti xiyyeeffachuun mata dureen qophii keenna har'aallee dhimma bokkuu fi maalummaa bokkuu irratti kan xiyyeeffatu. Bokkuun yeroo baay'ee kan abbaan gadaa qabatu jedhama. Inni kun ammoo hororoollee hin jedhama jedhama. Inni kunniinu bakka baay'eetti namoonni akka tokkotti yookaan fi haala tokkoon fudhataniiti. Garaagarummaan isaaniillee maali? Abbaan bokkuu hoo maalidha? Maalillee hojjeta ga'een isaallee maalidha? Abbaan gadaatii fi abbaan bokkuu akkamitti waliinillee hojjetu waan jedhuu fi bokkuun bara fakkeenya waggaa 8 booda abbaan gadaa tokko yoo baallee yookaan fi aangoo isa biraatiif yoo dabarsee kennu bokkuun dabarfameen kennama moo ittuma fufaa? Waan jedhu wajjin wal qabsiisneeti kan keessummaa keenya istuudiyootti affeerannee wajjin marataatiin turru kabajamtoota hordoftoota keenya. Obbo Dirribii Damusee ayyuu sirna gadaatii fi pirezidaantii Maldaa Maccaaf Tuulamaati. Waamicha keenya kabajanii as istuudiyootti argamuu keessaniif anaa dhufu ulfaadha jedheera. Isinillee affeeru keessaniif galatooma. Mata dureen irratti waliin marannu keessummaa keenya wajjin egaa akkuma amma kaase waa'ee bokkuutii fi maalummaa bokkuu wajjin wal qabsiisneeti haga xumura qophii keenyaatti isinillee nu duukaa bu'aa isiniin jenna. Obbo Dirribii, mee waa'ee bokkuu irratti haa kaasnuuti. Bokkuun maalidha waan jedhurraa yoo dookaafne? Yeroo baay'ee amma namni bokkuu fi hororoo fa'aallee haalli itti wal keessa fayyadaman hin jira yookaan fi akkuma tokko ta'etti illee yeroo fudhatan hin jiraati. Sirna gadaa keessatti illee gaheen inni qabu bakka akkamiiti illee waa'ee maalummaa bokkuu irraa kaanume? Ayyee galatooma. Bokkuun gabaabumatti mallattoo aangoo kan gadaan shananuu mata mataatti adda adda qaban kan ittiin addaan baasanii beekan illee mataasaa bakka bokkuu jedhu bakka bokkollaa sanarratti mallattoo adda addaatti tolchanii ittiin addaan baasanii wal beekaniidha. Gadaan Oromoo meelbaan bokkuu ofii qabaa. Muudana mallattoo ofii bokkuu ofii qabaa. Kiiloleen bokkuu ofii qabaa. Biifoleen mallattoo ofii qabaa. Bokkuu ofii qabaa. Michilleen kan ofii qaba. Shananuu gadaan Oromoo bakka hedduutti maqaan amma waame kana adda maqaan garaagaraa jira garuu bakkuma hundattuu shanuma. Shananuu bokkuu mataa mataa isaanii qabu kan ittiin addaan baasanii beekan. Bokkuun kun mallattoo yookaan aasxaa paartii tuta gadaa. Inni nama Muudana, Meelbaa, Michillee jedhu kuni gogeessa yookaan tuta gadaati. Namoota umurii naannoo waggaa 8 walitti aanantu wal faana tuutaan ijaaramanii dhalootumaan ijaaramaa dhufu maqaa bara keessa dhaatan sana keessa maqaa paartii sanaa yookaan maqaa gogeessa sanaa yookaan maqaa tuuta sanaa qabatanii ka'u. Gara fuulduraatti jechi gogeessaa fi tuuta jedhu illee utuu baay'isee barame gaariidha. Lamaanuu tokkuma sila? Tokkuma hiikni isaa asii karrayyuu tuuta jedhaa. Booranni gogeessa jedhaa. Maccaa fi Tuulama keessatti immoo walitti makanii miseensa jedhani. Miseensa tuuta tokko keessa jiruudha. Gogeessi paartii jecha gabaabumatti gogeessa yookaan tuuta jechuun paartii jechaadha. Shanan paartii yookaan gogeessi shanan yookaan tuuti shanan sun aasxaa isaaniiti bokkuun isaanii. Isa qabataniitu aangoodhaan biyya bulchu. Amma wanni itti adeeminu shanan himee miti. Meelbaan biyya bulchaa yoo jenne bokkuu meelbaatu bulchaa jechaadha. Meelbaan waggaa 8 isaa bulchee yeroo Muudanatti dabarsu bokkuu isaan kennu. Yoo aangoo fixatee dabarsu illee. Yoo fixatee dabarsu paartiin sun yookaan tuuti sun waggaa 8 isaa bulchee yeroo dabarsu bokkuu kenna miti. Baallii kenna. Bokkuun kan ofiiti. Maal amma yoo haa jennu KFO fi bilchiginnaan yoo aangoo wal jijjiiran aasxaa KFO bilchiginnaan hin fudhatu. Aasxaa bilchiginnaas KFO hin fudhatu. Martinuu kan ofii qabata. Kan ofii qabata. Mallattoo aangooti kan jedhamu immoo maalii fi yeroo paartiin sun bulchu tuuti sun yookaan gogeessi sun yeroo bulchu bokkuu ofii sana dhiiga dibee muudeet korma qalee bokkuu sana dhiiga tuksiiseet isaan bokkuu sana tuksiiseet isaan seeratuma. Barana bokkuu roobaleetu bulchaa jiraa. Barana bokkuu Muudanaatu bulchaa jiraa yeroo jedhamu maqaa paartii sanaa waamuu isaaniiti.
ማለት ወኒ ወሊ ደበርሰኒ ምት አባ ገዳ ህንቀበት አይሮ ጀደሙ ጋፉም አንጎ ወሊ ከነኒ ፊ ጋፋ ገዳሙደን ገዲባሱ ማለት ቦኮ ሄሮ እንደ አላንጋት ዋንቀበት ሙሚት ቆዳ ከበጃ ፋያ ከበጃ ቀቡ ከን ኦክሳን ካም ሃዮ ተቆፋት ወዳን ባሴቤካ አማ አነቱ ፍደ ቦኩ ሜልባ ቦኩ ሙዳና ቦኩ ኪሎሌ ቦኩ ምችሌ አዳን ባሴን ቤኩ አደዱማ ቀበገሩ ወላልተ ቱበደ ወናገርሲ ሰመለቱ ላልተ ወልብረናግተ የኙዩን አርገደዱማሳ ከነኙ አከተ የገሩ ሃዮ ተቤካ ወሪ ቦኩ ሱነሌ ቤኩ ወሩም ድምዘን ሰገዳታኑ ሁንድም ቤከን ኮሬዮ ጅራዎቺፍቱ ቱቤካ አርቦ ኢርቦራቱ ወር አርቦራቱ ቤካ ወር አዱለቱ ቤካ ማለት ሁንድም ቤከን አከከናን ቦኩን ማለቶ አንጎ የሮ አንጎ ሊደበርሲቱ ባሊ ከነቴቱ ወኩ ከቀበቴ ገልታ ወኩሙ ደና ገሌ ወኩኒ ኪሎሌ ዮሴኑ ኪሎሌ ወኩ አንፊ ሙዴት ይገቱክሲሴ ቲንሴራ ለብሰቴ ቲምቡልቻ ወኩ ወንተ ከከናቲ ነማኑ ተቆጥቆ ሆሮረ ኤራ የሮ ሬቻ ካበነዴ ምንካን ሰናንሌ ወረ ወኩ የንቱጅራ እንኒ ወኩ ምት እንኒ ሆሮሮ ሆሮሮን ሆሮሮን ሰይረቀበ ሆሮሮዩ ቀይሮን እንቀበቱ ናማ ማናዳቢ ቦሮ ትርክፈታ ሆሮሮሳ በከተኮኮት አባተ ጀዱ በከተኮኮት ቦርዶ ጀዱ እንኒ ማለቶ ማናዳቡፍቲ ማለቶ ራባ ራባ ሜራ የቻዳ ናምኒ ሰቀበቱ ናማ ማናዳቢ ናማራባተ ይሄን አባንጋዳስ ቀባቹ ነንዳባ ማለ ራባ ካንስ ራባ ሜደርቢ ገሩ ማለቶ ሰን አባንጋዳስ ጋ ሆሮሮ አባንጋዳስ ጋ ፈረቸነኩ ጋፋ ቦቦ ቀባቹ ነንዳ ገሩ ማለቶ አንጎምች ሆሮሮ ማለቶ ራባ መደርቡፍቲ ማለቶ መናዳቡፍቲ ቦኩን ገሩ ማለቶ አንጎቲ ወሩምቲ በረሳኒ ሚሴንሲ ሜልባት አንጎረ ጅረውተ ያማ አማናንዶ ከነቶ ለማ ሜልባት አልጎረ ጅራ ሜልባን ሁንዱምቱ ቦኩ ሰናን በየ ከየቹምቲ ሁንደት ነገርስ ቢዮ ቆዳ ወዮ መቀቡ ከንከበጃ ከመ ኡልፎተየ ናሞታ ሃዩ ቀሮቱ በየካ እጋ ቦኩ ወንተ ከከናቲ ኡሌዳ መኩመራቶ ልፈማ አከተሳዮ ባዲ አከተሳዮ ጫቤ እንኑ ዋንጫ ቡዩምቲ ገሩ ዮ ማናፋጅን ጉበቹ ዳንዳ መከበ በረጣሊ አንፋሩ ፍቴሮ ባየ ሚዳና ከዚህ ከከበራ የሮሰናሞ አዮኒታ አኒቱ ህያደቱ ህምቤኩ ቦኩሰና እጀርሰራ እጀርሰ ቢክሽቲ ቦኩ ማገርፈዱቲ ሚዳክፈዱ ዮካ ወዮም ፈዱ ጀለማ ሴረቲ ወዮም ፈሙ ሴረቲ ቦኩ ተውቃ በሙኳ ሙርቴ ቦኩ ደውቴ ሙከንተ ቦኩን ተው እጋ ቦኩነ ከከናቲ አባን ቦኩ ሆ ማለት አባ ቦኩ የሮጀር አሙለን ጅራቲ አባን ቦኩ አጭ ከሰት ፈከና ፈ አባን ገዳለን ጅራስ ነገዳ ወገኑ ከሰት ገይን አባ ቦኩ አጭ ከሰት ማለዳ አባን ቦኩ ሱኖ ቦኩ ሰንቀበታ ፈ አባ ቦኩ ጀደሚሞ ማለ ፈደበ አባን ቦኩ አከበር አማ በሬሳ ፓርቲ ዮካነማ መና ቢ ዋጅራ ፓርቲ ቡልቹ የቻለ አባን ቦኩ አም አባንጋዳ ፍለተመ በርሳዱመ ከሳበይ እንን ነሙማ አካዩት ከበጃንጅራ ተመለ ነሙ ቆዲሳ ከራወተ ከሳባ አባንቦኩ ከሳምበው አባንቦኩ ቡልቻ ቱተሰና ነማ ሳፉ ቱተሰና ኤጉ ነማ ጉያ ቱትሱም ቦቦው ጅለኒ ገገፈቱ ሰገንቴሴ ላከና ከነጎቹ ተሰነረ ጀዱ ዮ ዮ አምፋከኛ ፈሩ አንጎለርካ ፉዳንፋ ዮካኔ ሰፉዱቱ ዮካኔ ሰከነቱ ጉተቹ ደደባ ዋንጉተም ዋንባ የጅራ የሮሰና አንጎከኑፍ አንጎፍራቹፍስ ወነጉተም ዋና ደዳጅራ የሮሰና ዮኒ እንኒ ፉዳቱለ ቀቀቡ ደደበ እንኒ ከኑ ሞቆ ባዮተ አከጉያሱን እንደበረፍ እንደበረፍ ማልጀራ በየታ እንደምቹ ነቀቲ ቦኩሰና አባ ቦኩሰናን ነራ ፉዳጅራ ወገናን ከን ቆጳይሱን ዋጅረ ሰና ኢሳሚቲ አባ ወኩቲ አባ ገዳሚት እን እንታኔ ካ ጋፋ ፉዳቱታ አማ ፍኒ አዱላ እንታኔ ከናፍ አባ ወኩንኩን ወነ ወጋሰ ደሰደቲን ፍላፍቶ ሙስሚቲ ማቲድ ማንጋፋ ኬሳ ነሞቱ ከበጀ ቀበኝ ፊሳፉ ኤጉ ደንደ አንኬሳ ፍላተሜ ኢልማን አባ ተኮኬሳ ኢሳ አንጋፋቱ ቦኩ ሰና ካ ሴራን ካው ቀባ ሴራን ተጃጅሉ ቀባ
akka indullumne mude midakse cululukse kawukaba wangari da mareka kanaf abanga dafi abambo kuto komiti abanga da wagasa detif filatame bulchin sawjeta abambo ku hala gadani tade mugorsu ratti guya filmata totulchu ratti guya jilaban totulchu ratti male akasitti bulchi akas godi akasi kesa sera kana jallisi sera kana abalutti hala murse male murte site wanta akasi wa nama ilalu miti inni waajira sana ega akka nama ammati galu fan barbaada namichi waajira party bushu motumada nake kana kana godo hinje akatti gafatama waajira party waajira abambo kwechun ittigafatama waajira party shanani mata sana ittikafu kanafu shanan tujira je tuda abambo ku shananu yomu jiru san jiru bara tuti sani ukango ge sani ango kabatu bokun sani baye mudame isatu isaru kutani labsu inama barbatira muse yokan batira mangisirani kunama asmaye sadese chafu khalle waitin waru kamado shasar achumarufte wantatin turatte oromoni sakorma iga korma dibet tume sera sera oromoti sera gadati henji gun angala tume sera jela henji gun angala sajedo mona man sokoto garamte wudatani henji jiramo tibudatani henji gun angala jechu fi henji jiramo nadda hamma gafa jirutti iran utaltu interkanfattu injabsitu tartiba sa eddedemta eddedemta gafa jijiru warba den jijir gadan ilmakka bara abana kabara ira gadan injijir tagaru odon jijirin injabsitu kanaf tume sera oromo sera gadat injigu dangala uyira yero sana bokku sana diga tuksise ittintuma ana baboku angonsa waajira sana kagarit ademsisu yerodan indikennus gutate akakin innifuratus gutate akaruf malifi takataka angonit mi oftelle irratti sudanda kambiramo innifuratulle namni walcala kate takataka nama qofamiti tutisunu tuti dadaban le injira yero ku fulle injira yo inille akoba partinis bari parte maama adunya rayo laltu jabanjira kayo khaba lafanes injira anta akasmat jeta akasana le yo tute abambo kusunda kenfuda tumalifi kanko fetuta namicha san umfa sanamiti fude mal goda tuta dadabati fude gale woromun sakasi hinkenu mal goda ega inne ira dabarsa mal goda bukisa ka baya kati bukisu ka hin dabarsa kandar bekesa lama kandubaru fukesa andar bekesa sadi kanu fukesa lama godet gada kuntuma gode dabarsa kenna walitti de male gare ko fetta tamti kenne tabiya ba gada ambar wanni biya bulchu da wan gudda kana abba gadatti miti kana tigenditu abba bokutti miti abbu magadatti kennita akasitti ayye bokuna ma kan ramalata alle jiru wae bokuti fi maluma bokura kane abba bokulle daballe boku fakkena fi akka maduratti kaftan tuto kane fi gogessa gada yo ka parti jenu sankesa name ka qabata bokku kana abba bokutin ala kuwan qabatu lata wanjeru abbani gada gafa yero seratu mun qabata horma tuksisu fi shi hamma ser guyagu tu lab samawula sanhunda le qabate ningu tumi sera jede safudu maf ma mana parlamenti bariru ma mustekena sana wa tuksisu miti tumi sera jede ero sana korma diga tuksise tilafatu ka made sana qala qabate in olu abbu ma bokutti de biet abban bokku akatti qabatu qaba akatikaw qaba namni biralle kan isabatu le jiraachu mala akakanatti qabate ka qofi bokun tokkoma tuta tokko kees fakken tokkoma tuti tokko bokula kama bani bokku qabatu san jechu sabratawo ega asiratti bakka biradan nemale malta aseti makabasa wanje utu jira demte amala bokun duratti barero oromo boran baren tutu relamuma toko kamborana tiko kambaren tuti ama bokume katujira akuma hiddibadda ta deenin akuma hiddid balata deemu makbasa jira demte ala turba wagga afurtama yero turba wagga dibala ma saddetta matti makudandeso makumade boku kanke kallacha kanke tolfattet inne duratti wadi matokkon boku matokkon buluzun la masadi ta ibo danda ayachala ha deerin nabara kesa namin wadatu rirafagate makuma sana makam makuma san
garu ama melban tu la masjira melban se komando ke sasira melban macha ke sasira akuma kana yero gosibai ate walirra fagata de leftis badda fe wan rigi wan akabul chin sab sa tolutti bokuma garfate kallacha tolfate chaachu tolfate achitti maqe maqbasa gada innimo achitti bokku kan sa tolfata aka kanatti ammas bokkun sun wagga dibbala ma fi saddittama goddemo ga yo seran egame innille mo dalli la ro ma ya tademo akasma tolfata bokku maqanin jijiramu mallaton tinno jijiramu danda ach boda e ganga fo ma ne filata me namni sun abba bokku te ach boda mal to tikena madirqama mal qabo jechuda anga fo umuri da miti gosani gosanga fa kesa namni hundu wal kitte miti gosanga fa kesa yumo nama dandeti qabu nama kesa mati sa bulchatu nama ko wonni konfolesima namni fakenya fimfune namni adama nankamne bokuni tinkenna nama matin salle umuri eratu amala tolu nama safu egu wanda kana ila ma bekenna sambodde hamma qayensun mati worasana inni ilmisat anerufus ilmisadufus akuma kana tamma egette iramfutu wa yakin kabu wa nirisen kabu kana fe kuma san harka turaje cara ke war babo ku dangan kabu je toda umuri na magara uruna babo ku dangan kabu ilmu ma ilmati darba yodo goggura hujjete yodo ba hujjete yo ilmi yakaman alate kan safu jabsu yo dalate sabode hayu walge gadan ilale namata uttikenna mana angaba ke salale akana tide barsamande wanni wajin indarbu ittigazam ne guddan ababo ku bokku kabaje kawu fi yeron filmata akaseera ademam yeron filmata kun amanamne gahum waga furtama nanne usunati tibakaju danda isa asitti yero dabballe da gamete tikase entutu jira yero dame ka da game gurguda entutu jira yero achike sa kusa entutu jira yero achike sa sadarka gada to koraba kamerata wija sadarka gada na sadarka kuda to kotti qaba yero sana hunda demtu yu sagantan sun sera qabate akka ademu yero saati akka ademu kan parti sa kan sa fakkeen af kan roobaleyota e kama roobaleyota kan sa akka sanata akka ademu intuwa fakkeen afma yero ilmane da roobale gametan roobale na gorranjiru yero ilmane roobale kusatan roobale na gorranjiru yero ilmane roobale rabatan roobale na gorranjiru kanaf waajira sanatu adem sikun akka siran ademam eka abban gada afurtama sarati dufa sajjet mote ke saba innazun ke sambo wanna sanatu wata kana hujjata itigafatama gudda qaba ironiti gadamu jiban tu jira ironiti refatamu tu jira ironiti malkala kan tu jira iro jo lingame sadarka tokko gulanta tokko gulanta antu tidabartu tu jira irajala sanalle akkan iro ege ademu wajira sanatu itidimme hujjata kana abban gada gadise izin hayuda wanu hika ratio gada walabe war angor jiran yola fatani waamatan gursakenna yokan monam darbetuma namarisi siyo yemarisi samale itigafata manqafu in itigafata sake sabai bitatira kabaja kaba abangada abambo kugaru yerona wanu ironi ke sabu unjiru yeron duma immi tutasana immi gogesa sana immasati kana wajinza fakkeena fi walitti bu'insi ummata jiddutti le yo umami fakkeena fi yo kan kaute tasgabbe sufi ararsu wanjiru jirahum ni dina dufe biya kan balle so yote abba gada awajin tawdan dula labsudan dani wanjiru tujira inni kunilla agam sirre da wandu bisirra ka sajira abban bukku yero walgayin caffe o ka gumin gaggefamu e bise saqa jadan e bisun ka abba bukku te e ka parti da manan gafa tin e bisai in sin e bisa abban gada sin e bisa warana kawarama bagadati abangada bai zai abangada military president e tudandesa hillolalle kanillolle qalluda qallun meshawrana arkanun qabatu meshawrana qofamiti walubu bas halbele maaci qottolle arkanin qabatu wanqara qabu bai walubu bas
inkabatu in abban gada namasi asati yo barbaci sai lola abban bokulle yrosana ummata wana jajjabesu hindanda do wami garu ittigafata masamiti yo bi waranam yo mi danufu malo jitta situ hoji daga tinjedo en hoji samiti hoji abba gadati gada angora jirutu warra kan kakase hojjeta dubbe kenya ke satti yo mudana yo kan michil ango gada harka jira yo ta e ango ni so kofar ka jira yechu miti gada mal jira bekta alangen abba gada harka jira jena waranni raba dori harka jira jena yo kan mo wanni birama kusa harka jira jena mal jechara pakenya melban angora jira yo ta e yi fole ha warana ke sajiru abban gada yero warana ajaju inni sun party gare brada wad partin ebo farka qabu fi partin ango farka qabu to komiti ango kan qabu gada warana kan farka qabu kanumna warana socchosu raba fi kusa isanu party addada ke sajiru kanaf aka collusion government ti gada siru mayu tumu manjira wo angora shanimiti kanjira ela innakun inni giddu kun angora wajirate warri kullaman warri tanan dina saganati kajiddu jiru waan inni hojjeta hundo jalaqe ku isan kullaman mo hinkabu male kadaddu san siruma akamtul chigada abba filmi wali walanna wal murkata ilmi fakakayun mo wal kadad hubadula warra humnan qamne lallafo laman mucan akakayun tikkala nisun mojarsa inna angorajir mona ma furtamati cimada jarkana walitti ayro angorajirtu gadallama simorma gadallama mosidigira gafa gafa hamtu garu gafa bijitu kame shanan gada wali sunsummani yerosan walwormuninjiru walutubu jecho walutubu gafa san walfana dulu ana babambo ku dirqama dulu ge gesu wanqabu garu bokkun shananu amma dulatti seneka kana fatamitti mana ola hala kana tujira me amma waye ababa ku kan wajjibul qabsine qabata ma yiro adda kana wonna mirratt le nut ma jirtanis kan dawatto ni kenalle dage fata lala jirane waye sirna gada ke satti gaye bokkunis qabu fi hojiwan isaf kenname ke satti arda ho qabata ma innu kuni gada had oromon harka qabu kana ke satti akata ammettin bul ajiran kana ke satti abotin gada tin hawas bul ajiran kana te bokkun kun sirritti akku ammejettan kana hojjata ajira yokani fi angon isaf kale sagada lallabde kinitef suni fi bakinni sila kenname sun had muddata qabata man e dalata nada lafa dufa nada ebalu abba bokkuti wanjiru kana sirritti be kama abba gada qofa wanjiru to be kama wante yoroba amma babbade baye mi dabeera baye akanama bokkuno ni kela matar ofte janje etti jira romon matadani amantin ala trufe bulchin ala trufe wana tikab fokisa da jedame harka jonje sadi ala tan amma baye sa babokku babba gada walin beku amma bariya yero da kusku da ke arge tan turi namo waye gada da gayen begin abba gada sifin jeda warba da babokku le fin jeda haje humayo humayo ne he jadani karamu tuma kana le ta bagada ta yedani ni ta yedani tuma ta wan da bartu ka da koda goda da balle ke satti gamete tikka ke gurgudde ke satti folle timako ke satti raba dori ke satti wan sirra egamu qormata da bartu tujira utuma sana hunda wan ni ta yum bekin ana bagada su finje tuma alanga ka bate ga ba ke sa ya amma wana ma e ga kun kuni jalla ta mun sa tuna gammaci sa ha tau abaman na caba waya yedani igaru aka kana timiti wantichi kana amma jira ne jadu aka sanat tinjiru borana kesa hinu majira guji kesa hinu majira aka gadani aga tokko aka kabane innu akasa ka duga sanat tinjira miti jajallatira amantin ala tigale bolchin har kesa galchate hinjira garu jira amma mo karana mota baratani war research irato jeta wan tokko wan calqabanif debi enu masuppa majedi abdin qaba garu odo mutumani sarkarra qabe wajir baname warjiran bitamirga walbal simte yoje jalli sanu barama gogesa heddu tujiramte inni to ko jalli sanu to komo inni resa inni to ko daga sanu to ko bakati wande bisuf
ammalle badeen banne male akkasanatti injiru kan kanan dur ranfatame faalle gara woyya oti debi ajira yaadachu debi ajiraate debu kana keessa akkaataan itti debi ajiru laata waan qoratame fakkeenaaf eenyutu aangoo qabachuu qaba jedhani haga danda'ameen haguma yaadatanii fi haguma yaadachiisan laakkanii duubarra ka'anii laakkanii waan akkasiitiin ebaluuf taate ebaluurra dhaabatte gaafa dura gadaa kanarra dhaabatte jedhani akkasii laakkanii deebisuun kun jira laata maaliif inni kun yoo jiraate akka amma jenne kana tokkoffaa abbaan gadaa kan ta'u sun illee namuma abbaa gadaa ta'uu qabutu ta'a lammaffaa immoo abbaa bokkuu ka jenne kun illee achi keessatti hin dagatamu waan ta'eef akkaataan gadaa itti deebisaa haaromsaa jirru kun wayi rakkoo qabaa laata kana keessa irraanfataa harcaasaa deemuun kun jechuuf. Egaa waan tokko waan jechuu qabnu bishaan gannamee hamma qaqqaban ol qabatu jedhani bakka tokko tokkotti waan hin dogoggora argumaa inni akaakayyuu koota abbaa gadaa ture kanaafan abbaa gadaa ta'aa jira. Odoo gadaan hin banne yoo ta'e warreen abbaa gadaan ta'u abbaa bokkuu ture yoo jedheen fakkaata akaakayyuu koo abaabilee kootu abbaa bokkuu ture gadaan haa deebi yoo jedheen ta'a. Abbaa gadaa tureen garuu hin ta'u abbaan gadaa gadaan abbaarraa ilmatti hin darbu. Ani gadaa kennee ilmi koo waggaa 40 har'aati kan inni gadaa fudhatu. Waggaa 40 gadaa malee taa'ichaadha Oromoon. Kanaaf aangoo kan fudhatu tuta yookaan gogeessa kan biraati. Kanaaf abbaan koo akaakayyuun koo abbaa gadaa ture anas abbaa gadaa ta'an hin hojjetu. Akaakayyuun koo abaabileen koo abbaa bokkuu ture nan kaasa hoo jedhe irraa bareeda. Mana keenyatti hafte bokkuuni irraa itti gaafatama iyyuu qabu. Duratti sayyoo haa jennu yookaan asuma macca callaa yookaan hiruu haa jennu bokkuu qabdu ture eessatti hafe bokkuun keessan. Hoo sana wal gaafatee namni sanyii abaluu haata abbaa bokkuu turanii jedhee bokkuu sana achi barbaaduu hin danda'ama. Inni waan gaariidha. Abaluutu abbaa gadaa ture achii kaafnaan hin ta'u. Inni otoo jiraates baalli mana sanatti deebitii miti. Deebi'uu danda'a akkarra buusaa akkuma ilmi Buushii lammata ilmi Buushii pireezidaantii ta'e sana akkuma sana bara eeggatee yoo ilmisaa gaarii ta'e yoo hojiinsaa gaarii ta'e. Marsaa eeggatee dhufee jira. Marsaa eeggatee afurtamarratti ta'uu hin danda'a. Bokkuun kun waggaa manaaf amma kanaaf mana taa'ee qoodiin guutameef jedhamee qoodii guutameefi. Wayyoomee yookaan ulfaa'aa jedhamee waan guutamuuf guutamee yoo maatii sana keessa namni gahaa hin danda'u jiraate achumatti itti fufaa kanaachi immoo nama biraa filanii miidhagsanii yookaan wayyoomsanii tumaadhaan qabachiisu akka kanatti bokkuun sun bahee hojjetaa jechaadha. Yoo warri sun keessaa namni fudhatuu danda'u kaaniif jabaan jiraannaan isumatti fufaa ta'uu baannaan akkamiin gara nama biraa dabarsan fakkeenyaaf tartiiba mataa ofii qaba yookaan seera mataa ofii qaba warra sanirraa fuudhanii gara warra biraatti yookiin ammoo rakkoon qabu akkanumaan. Ayyootumatutuma wanni qalma wayii qaba nama jaarsadii wal ga'anii miidhagsine siinsi filanne ba'aa guddaa sitti kenname jedhanii akkuma nama shuumata kenname jechaadha kanumaan eebbisanii itti kennu qalma dhiigaan kennu garuu akkasitti hin kennamu. Dhiiga dibanii dhiiga dhukkubsiisanii qalma sana namnis nyaatee achumaanuu cidhaa achumaanuu kabaja guddaadha haala sanaan waan itti uffatullee waan itti maramee qabamullee hin qabaa akka sanatti muka soqanii akka wadaatitti kaa'u amma achi keessa naqu malee muka soqanii akka fakkiisaatti yookaan roga bokkuu sanaan muka soqanii huccuu haaraa maranii achi keessa kaa'anii damma gagaa itti baqsanii irratti dhangalaasanii akka nyaanne. Akka nyaatamne gaafa achi keessaa baaftu haaraan fakkaatee ba'a. Inni akka kanatti ka'an. Sirni gadaa amma waggaa dheeraaf addaan turee yookaan hojiirra hafee waggoota hedduu booda amma gadaa haaromsuu wanni jedhamu bakka baay'eetti jalqabamee itti deemamaarallee inni kun yeroo haaromu kana keessatti illee waa'ee abbaa bokkuu illee amma jenne waa'ee bokkuu wantoota achi keessa jira wanta sirna gadaa keessa jira hundaayyuu dhaloonni hadhaa eega gadaa deebisaa haaromsaa jiraanne waa hundaayyuu haga danda'ameen jechuudha waan beekanii fi waan quba qabanirraa qajeelcha adeemu wajjin wal qabatee abbaa bokkuu amma jenne kanallee dhaloonni illee akka beekuu fi dhugaa gadaa dhugaa silaa dhaloonni beekee dubbatuu fi nama biraallee ittiin barsiisuu danda'u akka ta'uu fi. Hayyootarraa qaamolee garaagaraarraallee maaltu eegama jettanii yaadda? Calqaba shanan gadaa yookaan gogeessituuti shanan sun bakkuma bakkatti deebi'anii ijaaramani akka dhalootaatiin. Yoo isaan yoo meelbaan muudana kiilolee biifolee michillee akka jedhaman sanatti yoo uummanni wal ijaare
hubadda gulanta wagga sadde saddetin addumma qabaachu qaban miseensonni wanni kana kees yo isa wal ijaaran akka sanatti abbaa bokku mataa ofi qabu jechaadha kun amma alma takka wal gayee waan godhamu danda'udha isa booddee dhaloonni ruma calqabu qooda dabballee qooda gaammee xixiqqaa qooda gaammee gurguddaa qooda foollee yookaan qooda qondaalaa qooda kuusaa qooda raabaa qooda doorii qooda gadaa san booddee yuboomu kun yoo bakka qabate hunduu gaafa tutasaa yookaan gogeessasaa beeke akka umurii isaatti immoo qooda koo nan baadha gaafa jedhe wanni hundumtu gaafa sana deebi'a. Amma hammuma jirtu walitti qabnee ittiin adeemaa jirra garuu abbaan bokkuu gaafa dhufuu calqabu gaafa bokkuun hundeetti deebite isaanuu wanni hojii isaaniiti. Meelbaan bokkuun koo haa miidhagu jedhee ka'a. Muudana bokkuun koo haa miidhagu jedhee ka'a. Biifolee kiilolee akkuma kanatti bokkuu isaa qabata. Namoonni bokkuu kana faana jiran umurii adda addaarra jiru hubadha. Bokkuun muudanaa yeroo tokkotti wanni gaammee qabaachuu danda'a. Gadaa lammaffaa qabaachuu danda'a. Abbaa gadaa miti garuu yeroonni waggaa saddeet walirraa waggaa shan walirraa fagaachuu waan jiraniif garuu maqaan sun hinuma jira. Kanaaf akka kanatti bara isaanii yoo eeggatan akka gaariitti adeemuu danda'a dhiyaata. Hayyee ulfaadha galatoomaa jedha. Obbo Dirbii Damisee Bokkuu hayyuu sirna gadaatii fi pirezidaantii Waldaa Maccaaf Tuulamaa as istuudiyootti argamtanii dhimma amma kaasnee wajjin marataa jirru waa'ee bokkuu fi maalummaa bokkuu abbaa bokkuu ga'ee isaan qaban keessaa fi abbaa gadaatii fi akkasuma immoo gaggeessota jiran keessatti abbaan bokkuu akka abbaa gadaa waggaa 88 aangoo kennee yookaan baallii kennee deebi'u akka hin taanee fi haga wanni sanyii isaa yookaan fi gosti sun waan balleessinetti qabatee deemaa waan jedhullee kan kaasaniif hundurallee maal ta'uu qaba waan jedhu hojii walqabsinne kan mari'ataa turre irratti yaada badhaa nuun geettanii maqaa daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenyaatiin ulfaadhaa galatoomaa jedha. Isin illee galatoomaa maqaa uummata Oromootii fi maqaa sirna gadaatiin isin galateeffadhaa. Ani illee waan dogoggoree ani baay'ee xinnoodha wantan beeku kun ittiin ka'umsa ta'ee asitti dogoggoramee asitti itti dabalamu jedhee hayyuun hundumtuu dhimma kanarratti akka hojjetu gadaan eenyummaa Oromoo waan ta'eef dhalataan xixiqqaan illee ittiin miidhagaa ittiin bareedaa. Gadaan kun akka jabaatu hawwiin qabaa carraa kan argachuu kootti guddaa galatooma. Hayyee daawwattootaaf kabajamtoota hordoftoota kennaa qophii yayyaba gadaa wajjin wal qabsiisnee dhimma bokkuu fi maalummaa bokkuu abbaa bokkuu irratti xiyyeeffachuudhaan kan haga ammaa wajjin marianne kanumaan kan xumurru isinis nu wajjin turuu keessaniif ulfaadhaa galatoomaa foraa bulaa deebanaa jenna anti beessoo dheekkamuuti.